بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya warri viidiyoo kana dhaggeeffattan, insha Allah darsii afuraffaadhaan walitti deebinee jirra. الدرس الرابع ka jedhuun darsii tokkoffaa fi lamaffaa sadaffaa ilaallee jirra. Insha Allah achirratti huruufa baruu akka dandeessan abdii qaba. Insha Allah baruu qabdanii. Warri darsii tokkoffaa fi lamaffaa irratti huruufa hin barre, dirqama san baruu qabdan. Kana baruun dura, kana dhaggeeffatuun dura, dirqama huruufa barachuu qabdan jecha darsii tokkoffaa irratti. Maaliif? Inni amma barannu darsii afuraffaa kana irratti dubbachiiftuudha jecha. Harakaa waa jedhamu, waan dubbifamu san baruu qabnaa jecha. Dura dubbachiiftuu baruun dura waan dubbifamu sani baruu qabnaa jecha. Darsii tokkoffaa irratti huruufa baruu dandeenyeerra. Huruufa arabaa hunda isaanii, huruuful hujaa warra jedhaman, baruu qabnaa jechaadha. Tokko tokkoon barraa, eegasiillee akka sirriitti baruudhaaf jecha murakkabaa godhee walitti wal maxxansee nuu fidee darsii lammaffaa irratti sanis ilaalleerra. Insha Allah akka achirraa barattan isin gaafadha jecha. Darsii sada afuraffaa hordofuun dura dandeettii qubee itti bartan godhachuu qabdan jecha afuraffaa odoon gahin. Amma insha Allah qaceelumatti gara darsii afuraffaa tarraa. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع، الدرس الرابع: الحروف المتحركة، الحركات: همزة، فتحة، كسرة، ضمة. الحروف المتحركة، الحركات: فتحة، كسرة، ضمة. Darsiin kun darsii afraffaadha. الدرس الرابع jechaan barnoota afraffaa jechaadha yookaan darsii afraffaa. Darsiin afraffaa kuni huruufa mutaharrikaa ta'an kan nu barsiisu jecha, kan irraa barannu yookaan qubee harkamaniiranii jechaadha. Harakaa jechaan dubbachiiftuu jechuu dandeenya. Dubbachiiftuu gabaabaa jechaadha. Kan qubee tokko dubbachiifan yookaan immoo akkuma ma'anaa isaatti yoo deemnu kan sochaasan jecha dubeessan qubeessan. Qubeen sun fakkeenyaaf hamzaa yoo ta'uu, kana dubbachiiftuu kanneen sadan keessaa tokko yeroo itti goonu, bakka jiru sanirra hamzaan suni gara dubbifamuutti jijjiirama jecha. Fakkeenyaaf alharakaat, harakaat meeqa yoo jennu, sadii isaan. Warri dubbachiisu sadii isaan jecha. Isaanis maal maal isaanii? Fatxaa, kasraa, damma. Fatxaan irraan dhufa, harfii san gubbaarraan dhufa jecha. Akka kanaatti, akka hamma haarra dhufe kana akkasitti irraan dhufa. Kasraan kanuma fakkaatee jalaan dhufa. Jalaan yeroo dhufu kasraa jennaan. Dammaan ammoo haala kanaatiin dhufa jechaadha. Haala amma mul'atu kanaan yookaan haala lakkoofsa 9 yookaan harfii waawu fakkaatee xiqqattee dhufti jecha akka kanaatiin. Huruufni harakaatni kanneen fatxaan hamzaarra yoo dhufu a goosisa jecha. A jennee buutuu odoo hin taane a goosisa, xiqqoo afaan nama bana jecha. Fatxaan afaan nama bana yookaan hiikuma isaatti yoo deemnu fatxaa afaan xiqqoo banna jecha. Haa a odoo hin taane a. Yoo haarratti dhufu haa, yoo akkasuma ayin irra dhufu a, xiqqoo takka banna jechaadha. Kasraan immoo hamzaa irratti yoo dhuftu i jenna, i. Dammaa irratti yoo, dammaan immoo u, xiqqoo afaan keenya akkas gara fuulaa goona jecha, goona u jenna. Haa irratti yoo dhufu huu nama goosisa. Qubuma san irratti deebi'a jecha. Qubuma dhufe san irratti haala saniitiin sirriitti sinii galuu qaba jecha. Harakaat kuni maal akka ta'e sinii galuu qaba. Dubbachiiftuu akkuma reefu siniin jedhe barreerra, dubbifama huruufa dubbifaman barreerra. Amma dubbachiistuudha jecha. Dubbachiiftuun meeqaa? Sadii isaan. Isaanis hamza, fathaa, afwan, fathaa irraan kan dhufu kana, kasraa jalaan dhufa, fathaadhuma fakkaate jalaan dhufa qubee san jalaanii, dammaan immoo waaw xiqqaa taatee dhufti jechaadha. Inshaallah amma gara barnoota keenyaatti dabarraa. Sirriitti na caqasaadha, akka isiniif galu inshaallah abdii qaba. الدرس الرابع: الحروف المتحركة، الحركات: فتحة، كسرة، ضمة. Amma yeroo dubbisnu huruufa harfii san irratti harakaat san fidnee yeroo dubbisnu akka ammatti aanutti dubbisna. Hamzaa fathaa a, hamzaa kasraa i, hamzaa dammaa u, a i u akkasitti dubbisna jecha. Hamzaan fathaa qabaatu a jechaadha. Akka nu galattu fathaan hamzaa irratti dhufnaan a ishee goossa jecha. Kasraan itti dhufnaan hamzaa irratti i jennaan. Dammaan yoo itti dhufe u jennaan. Yeroo kana yeroo dubbisnu u, i, a akkasitti dubbisna jecha. Amma akkam ta'e kuni? A, i, u, a, i, u ta'e jechaadha. Inshaallah sirriitti isinii galuu qaba. Maaliif? Kanneen yoo isinii gale kun wal fakkaataa waan ta'eef isinii gala jecha. Dirqama asitti isiniif galuu qaba. Rabbiin akka isiniif galuu inshaallah isiniif gashuu du'aa'ii kiyya. Amma inshaallah isiniifan dubbisa. Hamzaa fathaa a, hamzaa kasraa i, a i, hamzaa dammaa u, a i u, haa fathaa haa, haa kasraa hi, haa hi, haa dammaa hu, haa hi hu, عين فتحة ع، عين كسرة عي، عاعي، عين ضماع عاعي عو، حا فتحة حا، حا كسرة حي، حاحي، حا ضماحو، حاحيحو، غين فتحة غا، غين كسرة غي، غاغي، غين ضماغو، غاغيغو. أما إن شاء الله بوليان كيا حال مكاناتي كنس كان ديمو جتشا. حال مكانات سنيف إبسا سنين كان ديمو. أما فكين ها كان رت رفمي ها جنان. كسران يروت رفو هرتي هي، ضمان يروت رفو هو. يوكا afaan biraatiin haan fathaa qabaatu haa akka jennu san jecha. Kasraa yoo qabaatu hii jedhama, yoo dammaa qabaatu huu. Haala saniitiinis fudhachuu ni dandeessanii akkasii galu. Haa, hii, huu, caa, cii, cuu akkasitti dubbisna jecha. Haa, hii, huu, haa, hii, huu. Dammaa qabaateenan huu jedhama jechaadha. Gaa, gii, guu, gaa, gii, guu. Gaa kan jedhame fathaa tana qabaannan jechaadha. Fathaan dubbachiiftuudha malee qubeedhaa miti. Harakaat warra jedhaman san keessaati. Fathaa ghayn irratti fathaan dhufnaan ghaa jedhama jecha. Ghaa. Kasraan yerootti dhufu ghii, dammaan yoo dhufe ghuu jedhama jecha. Khaa fathaa khaa, khaa kasraa khii, khaa khii, khaa dammaa khuu, khaa khii khuu, قاف فتحة قا، قاف كسراقي، قاقي، قاف ضماقو، قاقيقو، كاف فتحاكا، كاف كسراكي، كاكي، كاف ضماكو، كاكيكو، جيم فتحاجا، جيم كسراجي، جاجي، جيم ضماجو، جاجيجو، شين فتحاشا، شين كسراشي، شاشي، شين ضماشو، شاشيشو، يا فتحايا، يا كسرايي، يايي، يا ضمايو، ياييو. ضا فتحا ضا، ضاد كسراضي، ضاضي، ضا ضماضو، ضاضيضو، لام فتحالا، لام كسرالي، لالي، لام ضمالو، لاليلو، نون فتحانا، نون كسراني، ناني، نون ضمانو، نانينو. أكست دبستاني يو فتحة في كسرة جتور أبنس. راريرو، راريرو، طاطيطو، طاطيطو، داديدو. أكست سني قالوا قبل جتشار إن شاء الله. مالف وإجنو قالي دركما ضمّا كسرة جتشا dubbachiiftuudhaaf waan ta'eef yoo nu gale akkasiin dubbisuu ni dandeenya jechaadha. Taatiituu, taatiituu, taa fathaataa, Taa kasraatii, taatii, taa dammaatu, taatiitu. صاد فتحة صا، صاد كسرة صي، صاصي، صاد ضمة صو، صاصيسو. سين فتحة سا، سين كسرة سي، ساسي، سين ضمة سو، ساسيسو. زازيزو، زازيزو. ظا فتحة ظا، ظا كسرة ظي، ظاظي، ظا ضمة ظو، ظاظيظو. Kuni zaadha, kuni ammoo dhaa jechaadha. Inshaallah kana adda akka ta'e beekuu qabdanii. ظاظيظو، ذاذيذو، ذاذيذو، ثاثيثو، ثاثيثو. فا فتحة فا، فا كسرة في، فافي، فا ضمة فو، فافيفو، فافيفو. واو فتحة وا، واو كسراوي، واوي، واو ضماوو، واويوو. بابيبو، بابيبو. ميم فتحة ما، ميم كسرامي، مامي، ميم ضمامو، ماميمو. Darsiin afraffaan asirratti dhaabbata. Kun immoo darsii shanaffaadha. Inshaallah darsii kanarraa dubbachiiftuu akka dandeessan, dubbisuu akka dandeessan, qubee tokko dubbisuu, jecha walitti ijaaruu odoo hin taane qubattii san dubbisuu akka irraa dandeessan abdii qaba inshaallah. Kanaafuu sirriitti haala isiniif galuu natti fakkaata. Darsii itti aanuun haga walitti deebinutti inshaallah turtii gaarii isiniif haa ta'u. Tika rabbii kee jiraadhaadha. Warra barachuu barbaaduuf, akkasuma warri viidiyoon kun isin biraa gahee warri agartan, warra baruu barbaadaniif inshaallah dabarsaadha. وبالله التوفيق، هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.